Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota qaroo miidiyaa. Oduu fi odeeffannoowwan keenya yeroo hundaa qabannee isin biraan geennu ammas qabannee dhufneetiin jirra hanga xumuraatti waliin akka turtan isin affeerra. Gargaarsi Ameerikaan Itoophiyaaf taasiftu dhaabbachuun fayyadamtoota sagantaa farra HIV/AIDSiin 27,000 akka miidhu USAID'n gabaase. Ameerikaan gargaarsa namoomaa Itoophiyaaf taasiftu addaan kutuun lubbuun fayyadamtoota sagantaa HIV/AIDSii 27,000 ol ta'an naannolee Oromiyaa, Gambeellaa fi magaalaa Finfinneetti argaman rakkoo irraa akka buusu sagantaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii AIDS irratti hojjetu UNAID'n gabaaseetiin jira. UNAID'n ibsa gurraandhala 5 bara 2025 baaseen gargaarsi Ameerikaan taasiftu addaan cituun fayyadamtoota dhalaa, dubartootaa fi miidhamtoota HIV hedduu rakkoo keessa akka galchu ibseera. Tajaajilli kunneen qorannoo HIV/AIDS, wal'aansa farra vaayirasii, qorannoo TB fi dhibee saalqunnamtiin daddarbuuf miidhaa koorniyaa adda cituu akka danda'u seereera. Giddugalli tajaajilaa cufamuun waliigalteen hojjettootaa fi tajaajilamtoonni hubannoo addaan cituun gargaarsa saaxilamtootaaf taasifamu akka addaan citu taasisa jedhameera. Adda cituun tajaajilaa Finfinnee, Oromiyaa fi Gambeellaa keessatti sababa adda cituu isaatiin gareewwan baay'ee miidhaman keessaa tokko fayyadamtoota 235,000 ol kana booda koondomii akka hin arganne taasisan faalama HIV haaraa fi dhukkuba walqunnamtii saalaatiin daddarban ittisuuf akka gargaarus kaasaniiru. Gareen dabalataa murtee kanaan miidhame walumaa galatti namoota 18,000 ol akka ta'anis kana booda fayyaa kanaa fi kunuunsa deeggarsaa akka hin arganne simaniiru. Kana malees namoonni 2,385 ta'an wal'aansa ittisa vaayirasii, yaalii TB fi dhibee saalqunnamtiin daddarban akka hin arganne ta'eera. Murteen pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp dabarsan dhaabbilee gargaarsa namoomaa kanneen akka UNAID rakkoo keessa galcheera. Mallaqa gargaara biyya alaa guyyoota 90 adda akka citu pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp gurraandhala 20 bara 2025 ajajuu hordofee ministeera dhimma alaa Ameerikaa hojjettoonni hojii akka dhaabanii fi gargaarsaa fi waliigalteewwan turaniif baasiin gargaarsaa biyya alaa haaraan hatattamaan akka dhaabbatu dhorkeera. Ministeerri dhimma alaa Maarko Ruubiyoon yeroo gamaa gargaarsa alaa guyyoota 90 keessatti sagantaalee gargaarsa namoomaa lubbuu baraaran akka itti fufan eeyyamuu ajaja dabarseera. Haa ta'u malee ajaja hojii dhaabuu darbe kanaan sirni fayyaa Itoophiyaa daran hubamuu fi hojjettoonni odeeffannoo galmeessan 10,000 ol ta'an hojii dhaabuun haalicha hammeessu UNAID'n ibseera. Taateen kun keessumaa qabiyyee odeeffannoo fayyadamtoota daran kan hubeedha kan jedhan yommuu ta'u murteen kun tattaaffii Itoophiyaan sirna fayyaa guddisuuf taasiftus kan hubuudha jedhame. Leenjii fi gargaarsa ogeeyyii fayyaa laatamu hubuun adeemsa Itoophiyaan HIV ittisuuf taasiftu duubatti harkisaa UNAID'n gabaaseera. Ogeeyyiin fayyaa ittisa HIVtiif duula barbaachisu akka hin taasifne kan dhorku yommuu ta'u gargaarsi UNAID addaan cituu hordofee ministeerri fayyaa Itoophiyaa ibsa amajjii 31 bara 2025 baaseen kaffaltiin hojjettoota UNAID'dhaaf kaffalamu dhaabbatu biirooleen naannootiif ajaja dabarsuun isaa ni yaadatama. Murteen kun hojjettoonni dhaabbilee gargaarsa Ameerikaa qacaraman 5,000 ta'an hojii malee akka hafan kan taasisu ta'us gabaafameera. Murteen gargaarsa adda cituu mootummaan Ameerikaa dabarse kun harkifannaa siyaasaa tajaajila HIV/AIDS qunnamsiisuu fi UNAID'n kana kutuu beeksiseera. Kana malees gargaarsa wal'aansa farra HIV/AIDS vaayirasii dhiirotaa, dubartootaa fi daa'immanii 45,000 oliif taasifamuun baasichi ifoomseera. Tajaajilli kun buufataalee fayyaa biyyattii keessatti argaman 1,000 ol 98 ta'an keessatti kan turus ta'uu eerameera. Poolisiin Finfinnee namoota dambii cabsan jedhamanii hidhaman tokkoon isaanii qarshii 2,000 akka adabamu ibse. Poolisiin magaalaa Finfinnee namoota dhuunfaa dambii cabsanii gocha seeraan alaa raawwatanii fi raawwachiisaa argaman to'annoo jala oolchuun karaa abbaa taayitaa kabachiisaa dambii Finfinneetiin tokkoon isaanii qarshii 2,000 akka adabaman taasisuu beeksise. Poolisiin ibsa isaatiin namoota kanneen gochi jeequmsaa itti raawwataman keessatti argaman kanneen madda yakkaa fi nageenyaa hawaasaaf balaa ta'an naannawa magaalattii garaagaraa keessatti argaman irratti qaama dhimmi ilaallatuun tarkaanfiin fudhatamuu ibseera. Hoteelota, viillaawwan, manneen bashannanaa halkanii fi dhaabbilee daldalaa heeyyama seeraa dahoo godhachuudhaan hojiiwwan seeraan alaa kanneen akka shiishaa xuuxuu fi jimaa qamaasisaa turan irratti tarkaanfiin seeraa akka fudhatamu taasisaa jiraachuu ibseera. Haa ta'u malee odeeffannoon marsaalee miidiyaa hawaasaa tokko irratti poolisoonni namoota dhuunfaa balaa nageenyaa geessisan jechuudhaan
seeraan ala to'annoo jala erga oolchanii booda nagahee tokko malee birrii 2,000 akka matta'aatti fudhachuun gadhiisaa jiran jechuun bahaa turem haaleetiin jira. Dhugamatti namoonni kunneen tokkoon isaanii birrii 2,000 adabamaniiru kan jedhe poolisiin magaalattii. Haa ta'u malee poolisiin adabbii mallaqaa sassaabuuf aangoo kan hin qabnee fi adabbiin kun kan sassaabame abbaa taayitaa kan dambii magaalaa Finfinneeti jechuunis himeera. Akka fakkeenyaatti kutaa magaalaa Boolee naannoo Garjiitti hojii hordoffii fi to'annoo gaggeeffameen namoonni manneen gocha jeequmsaatti raawwataa ture keessatti argaman yeroof waajjira poolisiitti hidhamanii akka turan gochuudhaan badii raawwataniif abbaa taayitaa kabachiisaa dambii magaalaa Finfinnee akkaataa seeraatiin adabbii maallaqaa erga kafalchiisee booda gorsaa fi akeekkachiisaan gadhiifamaniiru jechuunis ibseera. Kirkirri lafaa irra deddeebiin Itoophiyaa keessatti keessumaa naannolee Affaar, Oromiyaa fi Amhaaraa mudateen namoonni 90,000 ol ta'an dhiibbaan irra gahuu dhaabbanni fayyaa addunyaa beeksise. Akka gabaasa dhaabbatichaatti lubbuun namaa hanga ammaa darbe jiraachuu baatus namoota 2 irratti miidhaan qaamaa akka gahe ibseera. Qondaaltonni namoota 75,000 ol naannoo kanatti balaaf saaxilamoo ta'an irraa adda baasan kanneen keessaa namoonni 55,000 Affaaritti 20,000 Oromiyaatti kanneen hafan ammoo naannoo Amaaraa akka ta'es dubbataniiru. Erga baatii fulbaanaa keessa taateewwan kirkira lafaa 261 irra deddeebiin galmaa'aniiru. Kirkirri lafaa irra deddeebiin mudate kunis dhaabbilee fayyaa 9 fi manneen jireenyaa hedduu irratti miidhaa cimaa geessisuun ibsameera. Waraqaan eenyummaa faayidaa dijitaalaa mirga lammiilee fi faayidaa biyyaa kan eegsisuudha jechuun itti aantuun qindeessituu sagantaa waraqaa eenyummaa biyyaalessaa Raahel Yitbaarak dubbatte. Waltajjii marii tajaajila oduu Itoophiyaa sagantaa waraqaa eenyummaa biyyaalessaa waliin ta'uudhaan mata duree faayidaan Itoophiyaaf jedhuun qopheesseen taa'amaatiin jira. Itoophiyaatti mirga beekamuu jiraattota mirkaneessuuf tajaajilaa fi tajaajila kennitoota gidduutti wal amantaan akka guddatu iftoominaa itti gaafatamummaa fi sirni mijataan sadarkaa biyyattiitti akka jiraatu waraqaan eenyummaa dijitaalaa hojiirra oolaa jira. Haala kanaan waraqaa dijitaalaa Itoophiyaa lakkoofsa labsii 1284 muraa 2015 hundaa'e hojii kan eegale yommuu ta'u amma hanga ammaatti jiraattonni miiliyoona 12 caalan waraqaa eenyummaa dijitaalaa kana argachuuf akka galmaa'anis ibsameera. Itti aantuun qindeessituun sagantaa waraqaa eenyummaa biyyaalessaa Raahel Yitbaarak waraqaan eenyummaa dijitaalaa biyyaalessaa akkuma maqaa isaa Itoophiyaaf tajaajila hedduu kennuudhaaf faayidaa guddaa akka qabu ibsiteerti. Faayidaa mirga lammiilee kan eegsisu, faayidaa diinagdee siyaasaa fi hawaasummaa biyyaa kan kabachiisu ta'uu eeraniin jiraattonni magaalaa Finfinnee hedduun galmaa'uu kaasanii naannolettis babal'isuudhaaf hojjetamaa akka jiru himaniiru. Waraqaan eenyummaa dijitaalaa tajaajila kennitootaa fi tajaajilamoota walitti fiduun tajaajila dijitaalaa si'ataa kennuu kan dandeessisuudhaas jedhaniiru. Hojii raawwachiisaan ol'aanaan tajaajila oduu Itoophiyaa Seeyifee Dirribee gama isaaniitiin tajaajilli oduu Itoophiyaa faayidaa biyyaalessaa Itoophiyaa eegsisuudhaaf ergamni kan kennameef bakka bu'uun oduun biyyatti akka tamsa'u ni gargaara jechuunis dubbataniiru. Waltajjii maree waraqaa eenyummaa dijitaalaa biyyaalessaa irratti xiyyeeffatee fi mata duree faayidaa Itoophiyaaf jedhuun qophaa'e kun faayidaa diinagdee fi hawaasummaa hubannoo keessaa kan galcheedha jechuunis dubbataniiru. Waltajjiin kunis kan gaggeeffame sagantaa waraqaa eenyummaa biyyaalessaa fi tajaajila oduu Itoophiyaa. Manni maree miidiyaaleedhaaf ajandaa marii biyyaalessaa komishiinaaf dabarse. Manni maree miidiyaalee ajandaalee adeemsa marii biyyaalessaa keessatti galuu qaban guyyaa har'aa komishinii marii biyyaalessaa Itoophiyaaf kenneera. Komishinicha bakka bu'uun sirna wal harkaa fuudhinsaa kanarratti haasaa kan taasisan komishinarri ol'aanaan Profeesar Masfiin Ar'aayaa manni maree miidiyaalee kun kaayyoo komishinichaa akka milkaa'u deeggarsa ol'aanaa taasisaa akka jiru ibseera. Hawaasni waa'ee hojii komishinichaa odeeffannoo akka argatu gochuunsaa fi ajandaalee dhaabbilee miidiyaa qindeessee kennuu isaatiif mana marichaa galateeffataniiru. Manni marichaa adeemsa marii fuuldura irratti komishinicha waliin tumsan akka hojjetu waamicha taasisaniiru. Walitti qabaan mana marii miidiyaalee Itoophiyaa obbo Amaara Aragaawii gama isaaniitiin manni marichaa dhaabbata miidiyaan naamusaan guutame biyya keenya akka jiraatu hojjetudha jechuun dubbateera. Komishiinaroonni komishinii marii biyyaalessaa, miseensonni hojii raawwachiiftuu mana maree miidiyaa fi gaazexeessitoonni sirna ajandaa wal harkaa fuudhinsaa kanarratti argamaniiru. Manni maree bulchiinsa dirree dhawaa muudamoota garaagaraa baajataa fi kanneen biroos raggaasisuun dabarseera. Manni marichaa mirga himatamuu dhabuu miseensa mana maree tokko irraas kaaseera. Yaa'in idileen saglaffaan waggaa 4ffaa bara hojii 3ffaa muudamoota garaagaraa fi baajataa dabalataa raggaasisuun xumurameera. Gama biraatiin gocha hin malle irratti argamaniiru jedhee kan shakkee mirga himatamuu dhabuu miseensa mana maree obbo Abdallaa Hasan irraa kaaseera.
Qorattoonni seelii HIV'n faalame muranii baasuun nama fayyisuu akka danda'an ibsa godhan. Saayintistoonni kunneen akka jedhanitti seelii vaayirasii kanaan hubame muranii baasuu kan danda'an mala teeknooloojii qaccee sanyii sororsuun fayyaduudha jechuun dubbataniiru. Teeknooloojiin qaccee sanyii jiin editing teeknooloojii jedhamu kun badhaasa noobeelii addunyaas mo'ateera. Meeshaadhuma akka maqasiitiin seeliin hin barbaachisne kutuun yookaan ammoo akka seeliin vaayirasii faalame kun hojiidhaan ala ta'u gochuu akka danda'an himuudhaan saayintistoonni kunneen ifa godhaniiru. Adeemsi itti aanu vaayirasii kana guutumaa guututti qaama namaa keessaa dhabamsiisuu yommuu ta'u, garuu kana milkeessuudhaaf hojiin guddaan akka isaan eeggatus dubbataniiru. Qorichi farra HIV/AIDS amma gabaarra jiran vaayirasicha dhabamsiisuu malee akka qaama keessaa badu gochuudhaaf humna kan hin qabnedha. Seelii vaayirasii HIV'n faalame muranii baasuun jalqabarratti kan eeraman garee saayintistoota Yuunivarsiitii Amsterdamidha. Gareen kun kora fayyaa tokko irratti sadarkaa irra gahee wayita ibsu ammallee hojii hedduu akka hafuufi wal'aansa HIV/AIDS irraa nama fayyisu ta'ee addunyaadhaaf dhihaachuuf akka fedha qabu dubbateera. Saayintistoonni kanneenis teeknooloojii qaccee sanyii gulaaluufi badhaasa noobeelii addunyaa argate kana fayyadamuudhaan qoricha HIV irraa nama fayyisu hojjechaa akka jiranis dubbataniiru. Kanaafuu teeknooloojii haaraa kana fayyadamuun seelii vaayirasii HIV hubame muranii baasuun guutumatti hojiitti seenuuf yeroo dheeraa akka fudhatus qorattoonni kunneen dubbataniiru. Lammiileen Itiyoophiyaa 58 Naayiroobitti to'ataman. Lammiileen Itiyoophiyaa 58 osoo gara Afrikaa kibbaa qaxxaamuruuf yaadanii to'atamuu Daayirektarri qorannoo yakkaa Keeniyaa beeksiseera. Handaara magaalaa guddoo Keeniyaa bakka Kitengeelaa jedhamutti lammiileen Itiyoophiyaa dallaalota seeraan alaan yeroo daddabarfamanitti mana tokko keessatti argamaniiru. Godaantonni kunneen gara Afrikaa kibbaatti dabarfamuuf geejjiba eeggataa kan turan yommuu ta'u guyyaa 3 dura handaara Naayiroobii bakka Kitengeelaa jedhamutti kan qaqqabanidha. Godaantonni kunneen sanada imalaa barbaachisan kan hin qabnee fi yeroo to'atamanitti beela'anii dadhabaniiru jechuunis kaaseera. Poolisiin daldaalota seeraan alaa Keeniyaa namoota gara daddabarsuudhaan shakkaman 2 hidhuu Daayirektarri qorannoo yakkaa Keeniyaa miidiyaatti barreesseera. Lammiileen Itiyoophiyaa sanada imala sirnaa osoo hin qabaatiin gara Afrikaa kibbaatti qaxxaamuruuf osoo yaalanii irra deddeebiin to'atamaa akka jiranis Keeniyaan gabaasaniiru. Filisteemonnii fi biyyoonni Arabaa Tiraamp yaada dhiheessan irratti mormii kaasan. Pirezidaantiin Filisteem yaada isaanii Ameerikaan Doonaald Tiraamp cimsanii akka morman dubbataniiru. Bulchaan Ameerikaa biyyi isaanii Gaazaa to'achuun uummata achirra jiru miliyoona 2.1 bakka biraatti akka qubsiisuu barbaadanis dubbatanii turan. Haa ta'u malee biyyoonni garaagaraatii fi warroonni Filisteemis kana sirra mormaniiru. Mirga uummata keenyaa akka cabu hin eeyyamnu jechuun Pirezidaanti Muhammad Abbaas dubbatan. Uummata dirqiin buqqisuun seera idil addunyaa cabsuudha jechuunis kaasanii dabaluudhaan Gaazaan qaama bulchiinsa Filisteemiiti jechuunis akeekkachiisaniiru. Baatii 15 oliif waraanaan kan burkutooftee Gaazaan yeroo ammaa kana ija Tiraamp keessa seenteerti. Yaada Tiraamp kana biyyoonni baay'een naannichaa kanneen akka Yordaanosii fi Masrii akkasumas michoonni US's mormaniiru. Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii immoo gocha sanyii dhabamsiisuuti jechuun akeekkachiiseera. Saawud Arabiyaan gama iseetiin Filisteemonni lafa isaanii irraa eessayyuu hin dhaqan yoo jettum Filisteem ammoo akka biyyaatti hundaa'anii hariiroo ishee Israa'el waliin akka hin tolfanne kan dubbatteedha. Ministeerri muummee Israa'el garuu karoora Tiraamp kanatti gammachuu akka qaban ibsan. Yaadni Tiraamp seenaa jijjiiruu danda'a jechuun waan xiyyeeffannoo itti kennamuu qabudha jechuun gammachuu isaa ibsateera. Israa'elitti ambaasaaddarri duraanii US Deenis Roos Tiraamp rakkoo Gaazaa keessa jiru rakkina ijaarsa riil isteetii ilaalaa jira jechuunis yaada isaa kenneera. Mormitoonni Baangilaadesh mana maatii ministeera muummee duraanii ibiddaan guban. Baangilaadeshitti namoonni hiriira bahan mana maatii ministeera muummee duraanii biyyattii Sheek Hasiinaa fi miseensota paartii isaanii ibiddatti qabsiisaniira jedhan. Okkorri kun kan dhalate oduun Sheek Hasiinaan karaa miidiyaa hawaasaa Hindirraa hawaasa isaatiif ibsa laatu jedhamee hordofemeeti. Sheek Hasiinaan mormii barattootaatiin bara darbe erga aangoo irraa buqqifamanii gara biyyaatti hin deebine. Nama ganna 77 kan ta'an Hasiinaan waggoota 20 darbaniif Baangilaadesh bulchaa turaniiru. Kanaan dura wayita aangoo irra turan mormitoota humnaan callisiisuuf yaalaa turanii roobii galgala doozaraan manni isaa gubateera. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota keenyaa oduun ammaaf isiniif qopheessine kanuma waan nu dhaggeeffattaniif galatooma.